ولي قالنا لا قالنا هي الكيب كتكجر توتو واجن هنا يا مرني بالله رمت الله يا يا نمي تقو يوم مرنن قبان خديمو يوغنن قبان اكو مرن بالله تعالى يدوم تو زني تشوفي الى اما ففجاني تشوفي يدغلي سدا بودا وتوا تو كجل تكاو غاديس تكجل جناچو دبون واحد توف سات الوقت ومزا جارموت سياسه كعد ادا خنجار مخوني خنافو ساتر تاني جمالي أدام ففج آمني في والأفان ديمني والدون هم نتاك جمتو تجارمت تبكا تاك جرتو لابون واحد دوف ساتر نبافت حواسة خيني خان الدنيا خيسة تفج أجرو والكوبك أباتشو لابون ركولي أداد داول إمساتشو لابون كسات البانين جارمو لابون كريستيان إسلام أنو قرقر ربان كريستيان إسلام أنو قرقر urgeyan itguddadde tarsike sat mamaka tujira namchato ko thayicha ijji sajama wolgayi jarsum awamani tae hinna tae kan ammal godenne nama bashilandi qaqamben dubbimben nama diqo makkalate ko tu nabrata ijden mal jiden inni hayicha wante nama dubbibe ko ante annama dubbi butu yoki nama dubbi fallesu anu hinqaba atammu nama funya nubutu nuqabi jeden ku ijawan argu jech of jeden jechu kane wonti jede mali mamaka kane wonti mamaku dandef isenille kane wonti godu isin jiddut nama nagaye nagake samboresu ubattani dubbi akasi raq of eggatu godu tisra eggama dubbi walibusu dubbi naga ke san jiddu ke sani balles raqo fe eddan yabo sin damacho imana sin dabacho isin kadacho barbade jechu akamu ca ke sani akobale sake sani le akadam ardi oromia radu fe le kan sin damacho barbade amantin tabati akasin abe kun huji rabbi ti wa kayo fadi Kenya arkol kabatani tokuma yese walis mera ni mogatte ni afto salam tokuma yese tokuma suni oromon tokko yaada tokko akeka tokko ju sasana oromon num tokko ju tokuma tuli ku jirani sakan ni jirani tu ojira oshu ka woroma ojira oshu ba te o matu kuma ka gulan na ga gamma de sir de de muti to kuma ojira to kuma akeka to kuma gali e sakan jiru kana kala ci ko woroma as ka ka ko ligala kuma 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 gumaacha guddaa qaddi hafuurri armaati biyya alaati gara biyya keessaa deemu waltabu'iinsa oo'isuullee hafuurri kun gumaacha guddaa qaba waltabu'iinsa saaniillee dhaabu'uuf gumaacha guddaa qabaa jedha waliin jireenna asiif waliin jiraatanuu cimsuu qaban gaafa isaan arma waliin jiraatanii biyya keessatti gumaacha guddaa akka qabu beeka maal taanaa gaafa isaan arma jala qabanii hafuurri armaa ba'u ka achi seenu
hafur armabau ka achisen walin jiraachu achi akkan utubuf akkan gumaacha gudda qabu beeka jeda an ummata kana dabarsa adde jirtanut walta ufuqabna walta ufuqabanami walin mariachu qaba walin mariate malli mali qaba khabira khabira kharakinna kana furunjiru kharakinna kana fur rakinna achit umamu tenne quqamu atontein quqamne quqama san akamin furran wan biratum su atontein nagatum su cellarat yuhundo nagatum su sanammo yolin tenne mariyan asumat hawasa uqamna hawasi arma walta tokka umo qoba ankana jeda kana kadabarsu ummanni oromoda e bakka juro harka wal qabachu qaba yero hunde diinni hogga dufe agenda tokko facaasef agenda san qabate walirratti duulun ranjo wal duro dabachun ranjo diina heenya tokko faan eenyu karro ilman keenya fitaajo abbootti teenye daajo lafteenye gurguraajo focusing keenya isaan tahu qaba akkamitti ummata kana moona akkamitti biyyateenya tadhalootaan arkan oromo harka deebif oromoon ummata jaalatamaadha ummata haqa namaa beeku human right irra faranjiinaa soo oromoon dhalootarraa beeku mirga dhala namaa oromoon uumaarraa sabaa fi sablammoota adda addaati hojii jiraachuu beeku oromoo yoo itti bu'a malee namatti hin bu'u gaafa ati itti buute immoo ofiis hin dhiisu oromoon dur dabre akkas ture fakkii warra dursan fudhannee oromoon akka oromootti walqabachuu qaba. Gosa fi kutaadhaa wal filuu haaliinu. Gosa fi kutaadhaa wal filuu haaliinu. Ergaa ummata oromootti qaba. Kunis maali? Walii lolaa malee walii lolina. Walii tolaa malee walii lolina. Gartee? Walii falmatinaa walii falaa malee. Wajjin jiraadha wal jaaladha waliin jibbina. Wal dandayaa wal ammadha. Walii dabarsa. Waliin hamatinaa wal ammadha. Ankanuma jedha. Oromummaa kofaan walii faafiroomnu. Oromoon fira biraan qabu. Oromoon walii isaatii fira. Walii isaatii tumsa. Hayaadha waliif, kabajaadha waliif, jaarmiyaan kamillee ageessee jaarmiyaadhaan walirratti duuluun tasumayyuu salphina. Fokkoon jaarmiyaan kamiyyuu jaarmiyaa Oromooti. Inni har'aan baate bor qajeela. Kan Oromooti wanni godhan hin jiru. Inni jibbinullee kanuma Oromooti. Inni jaallannus kan Oromooti. Laafaanis Oromooti. Jabaanis Oromooti. Yeroo dhaa gara yerootti waan garaa garaa nu uumu isa darbe irraa barachuu immoo dadhabna. Dhugaa qabu immoo kanuma gochuun isaan irra jiru godhu. Waan hundumaatiin addaan nu hiikuu barbaadu. Kana duuba maaltu jira jennee ilaaluu danda'uun nurra jiranii. Wanta dubbatamus wanta godhamus. Diinni inni kana booda jiru maal barbaadeetii jechuun nurra hiratu dubbii sanarratti yookiin dhimma sanarratti hin duulin. Kan walirratti akka nu duullu nu godhani isaan ofii isaaniif aara galfachuuf aarii yeroo fudhachuudhaaf. Kanatu nu galuu dide dubbiinsa abbaan galeef galeeraa fi harka caalaadhaaf waan hin galle fakkaata akka namaa hin galletti gargaaramu. Oromoon immoo addaan faffaca'uu hin qabnu. Wal faca'uun immoo uguriin nuun ga'u. Oromoon nagaa wal fuudhuu qabaa, walitti siiquu qabaa, walii wajjin haasa'uu qabaa, rakkoo qaba waliin furachuu qabaa. Dhaabonnummaan jiranuyyuu kanummaan aangoo qaba wal bira taa'an kunuyyuu du'aa jiru walii qabaachuu qabna. Gaddaaf gammachuu waliif qabaachuu qabna. Walitti dhiyaachuun barbaachisaadha. Kanaaf isa kanarratti waliigallee yoo walii wajjin taane waan barbaannu sana yeroo gabaabaatti itti ba'uu dandeenya haa jabaannu kan jiru qaba.
enyu namni oromo te oromman sa ti dagamu fi rakkina hawaasa sa ra jiru fu daf adda addan urine wan indendeñe walitti dufne yodu do wal gallemo bala duftu jo firade bisu wan indendeñe barata ga gamna hayyu ga gamna qabeñe ga gamna humna ga gamna khana wali finne ho jecci su daf bubba suf mirgasi la khaleesa samamni khaba jamachu daf akka oromumma yeroon walitti dhufu amma yeroon bu'aa buufnus amma jechuudha kanaaf yerooleen ammaan dura dabarte yeroolee gartee inni namaa dukkana keessatti bifa adda addaatiin siyaasaan haa ta'u haala adda addaatiin naannoon haa ta'u wal qooduudhaan bu'aan nuti finne yoo jiraate diinaaf karaa banu qofa bu'aan finne yoo jiraate mana galluu qofa kanaaf sun bu'aa dhabuu hubannee rakkina cimaa gabrummaa caalaa nama dhamaasu ta'uu beeynee walii gallee humna takkaan waa goodhuuf hawaasni ijaaramu jaarma siyaasaa san tolaa fi badaa fi uummataa toluu arguuf ijaan walii ijaaramnee ija takkaan garuu qofa kanaaf bittinnaa'uun bu'aa waan hin qabneef walii gallee waliin hojjechuun nu hundaafuu bu'aa waan taateef jechuudha. Amma yeroo geessee ka waliin hojjennu amma yeroo geessee ka waliin hojjennu. Hayyee ilmantiyya maaloo wanni akkanaa kun yoo fi bulchee jedhan amma si barannooti keessa ilmaantiyya si osolee waan taate ibaadaa allaha kubar allaha kubar jettee ammallee fincaaniin fuula dhiqatte jedhanii bisaan lakkitte amma nama osolee dhagaa galtu ka fincaaniin fuula dhiqate maafiteetani barannooti keessan mootuma nami barbaadee nami jechuu barbaadu akkana uummata balleessee mana gubee akkana bultii olii wal dhoggee kanyaafi dhibiin hin seenin kadiini dhibiin hin seenin akkana ta'a ilmaantiyya maaloo nagaya akka barbaadaniitiin waan sarrabbiin isin gargaaree jedhanii dura barannooti keessanii osolee ibaadaa sheeka teeteetiin fincaaniin fuula dhawatte mateetanii. Waan akkanaa leemmeen waan ifi seentee dhagarti malee waan hudduu jiraan dhagarre waan gara jinfuuduu duuboodha jiraan garre isin waan akkasii ma arguu dhaddanii wal balleessitanii. Bilisummaa teenyaaf maqaan sochoonu. Waaqii baramaa isan hulluusisinna waaqii ruuf isanirra qabin isaniin jedheetiin hawwisiisanii dabarsa. Ardhaa. Guyyaa hamaa guyyaa sila ilmaan oromoo wal ijjeessu hin malinitti guyyaa ilmaan oromoo wal dhabuu hin malinitti bara ilmaan oromoo sila harka wal qabatteetiin malkaa wal ceesisuu maltetti rakkoo guddootti wanni kun waan nu balleessa waan ummata keenya yarsa waan ummata keenya dadhabsiisa waan ummanni keessa gadaantummaa itti fidaa malee waan jabeen itti fidaatii miti. Akka diqqaa guddaan nagaa waliin jiraate waliin guddatu wanni uummata keenya guddisa tokko nagaha wanni uummata keenya guddisa tokko wal dhageettisaati wanni uummata keenya jabaa tolchuu danda'a ammoo yoonni wal jaalateetiin harka wal qabateetiin beelaa dheebuu waliin dabre rakkoo waliin dabre malee yoo dhiiga wal jissee miti wanni kun gufuu hamtuu jabeenni keenyaaf guddinni keenyaaf hamtuu waan duranaa guddinni keenyaaf. Gufuu ta'uu danda'a irraa wal dhowwuu qabna. Harka tokko taanee diina haman jaalluu. Waan xixiqqoo bubuutuu lafa jirtu sana Oromoo wal nyaachuu dhiisee hundee Oromummaatu irra wajjin wal mari'achuu danda'uudha qaba. Warra biyya keessa jiruuf jabaadhaan je'an hamilee hin muratina abdii muratina sabni tokko ni gabrooma akka gabroome ni bilisooma. Bilisoomuudhaaf hojii barbaachisa. Hojii alaa manaan jabaachuun nurra jira hojii sana fuula deebisuun nurra jira obboleessi kee gaafa du'e lafa laaltee biraan darbiin reefkasaa shorreessii deemee obboleettiin ta'ee yoo hidhamte dhaqii gaafadhu sodaattee mana jalaa nafin. Ummanni oromoodhaa uummata wal cinaa dhaabbatu ta'uu qaba hamileen ammoo nu cabuu hin qabdu lakkii karaan dheeraadhaa noonnoonnoonnoo amma 4 warra qabsaa'ee jira guyyaa bilisummaa arkuudhaaf wareegama hedduu barbaachisa. Kana cufa Oromoon qophaa'uu danda'utu isarra jira. Hayyuunis Oromoodha, beekaanis Oromoodha, wallaalaanis Oromoodha. Oromoon
akkuma heddumina qabu laafaas qaba akkuma qaroo qabu wallaalaas qaba akkuma janna qabu daafanaas qaba luynaas qaba akkuma amanamaa qabu kaayinees qaba gantuus qaba akkuma imaanaa waliitissu kan nama imaanaa walii kaadus jira gosumaa kamtu keenya qofaa miti ajaa'iba miti gosa hundatu qaba gosuma hunda qaba of hin jibbina of hin tuffatina gosti keenya ammallee gosa bareeda oromoon sabbona abbootiin keessa waan dalaydan keessatti waan dubbattan keessatti rabbi sodaadha